Ati deemi. No. Aboo jaartiin natti dhuftii deemi bannaati. Deemati. Naa deeme. Ani hin deemu. Ara please deemi. Bye. Bye. Gattu qadhu kaa. Si bira kan tuqamu hin jiru. Garaan nan danda'ee tuqa. Anillee garaadhuma dadhabe. Akkam warra ta'a ija keessa wallaalaa bulla. Madri. Asmee. Kaayyoon kiyya tokkoffaan akka kee kanatti faranjii fuudhee shamarran Oromoo garaa gubuudha. Kama dhugaa galma naa ga'u malee. Laaqqaaxxila. Ana osoo akka kee kana jaartiin tiyya faranjii taate akka isaan itti rakkatu shamarran keenya kan nama arrabsu kana. Suma dhugaa rabbi warra nama arrabsu kana. Hin agarsiisa jaalala isin si kennitu shuuf. Shuuf. Firmaan tokko akkami firma jedhani agreementii akka mana kiraa waggaa waggaan nama faramsiifti jaartiin faranjii kan jedhan tokko akkami. Akka teennaa tana takka fuunan kalaas haga duututti wajjin jiraatan kun hin jiru yan faranjii bira. Waggaa waggaan si farramsiiftu keeran sunoo akkami. Abboo kijiban wallahi. An firmaa takka na agarre takka. Mallattee sun hin jiru. Mallattee sun hin jiru. Ana haadha warraa tiyya akka wannoo kana bulcha akka jegna guddaa kana beekta waan an jedhe itti bulti. Amma na barreessitee boota akkanaa deemnaan jetti. Waan maraayyuu shari'atti bulti sii galee. Amma Hin shari'aan tumtaa ati. Ani moo. Biyya kana faranjii harkaan tuyxee innaan borumtummaa si jalan bultu. Daabboo Wallahi. yoo barbaadde kana fedhii ofiitiin malee siin kennitu hin kadhattaa kan akkami. Sanillee shari'aadha kaatti himtaa horgatuun hin jiru ettaani shayni akkana jedha ettaani. Wallahi. Atee daa rakkoo rakkoo matee fi muslima godhatte. Shari'aa itti himta. Shari'aa shari'aan akkana jedhee bootaa shari'aan jiru sanillee itti himta. Hin jiran afaan hiikanii beekta biyya kana shari'a guurta jira. Ina hiiktee kun waan inni jedhu dhaggeeffataa hartaa miidhaan afur guyyaa tokko agabuu bulchite rabbi isin dhiisu waan. Akka inni Yoo hayyee na jedhe. barbaadu rabbi sin dhise tan gaad. Rabbi isin dhiisu azaaba galu jiraan waan akkanaa kanarratti gaarii miti noowriidhaan. Hayyee jetti bakka wayituma san waan maraa iyyuu hin jettu hin jedhattaati. Habiibi ati araadaan akka keetii wallahi Oromoon araada akka keetii kana osoo kudhanima qabaatte silaa asin jirtu wallahi. Maa ani bara gowwaan Amma asii biyya amma faranjiititti bar dhiirri teenna ta'u faranjii ati akkatti rabbi sin dhise tani sa'a barbaadetti dhooftu miti. Sama Oromoota biyya baqaa keessaa asii Keeniyaa fi Kaayiroo fi Naayiroobii wajji yaate fi diibii yaate godhuu hin dandeettu bar. Shaanxaa alaa darbiti harka. Hin aarte amma akkana inni asii nu arrabsiite. Oromoo Oromoo godhuu hin dandeettu ababbaltee maftiin amma biyya faranjii kanatti. Oromoof Oromoo wal godhuu hin dandeettu. Soba jedhama. Walla walla Amma alhamdulillah. kanallee asii nu arrabse jira. Silaa warra dhugaa.